Akam jirtan daawwattoota keenya kun qophii mala aartiiti. Qophii mala aartii teenya har'aatiin seenaa weellisaa jaallatamaa seenaa hojjete mirga Oromootaatiif roga hundaan qabsaa'aa kan ture Eebbisaa Addunyaatti ilaalla. Weellisaa Eebbisaa Addunyaa qabsaa'aa bilbilee fi qaroo aartistoota Oromoo kan roorroo algaa jibbee roga illee warraaqsatiin uummata isaa uummata Oromootiif hifadhe dadhabe osoo hin jiin qabsaa'aa turedha. Eebbisaa Addunyaa kan dhalatee guddate kutaa lixa Oromiyaa qeellam wallagga dambii dollattidha. Migaa qophii teenya mala aartii har'aatiin seenaa weellisaa qaroo sabaa kana dhaloota isarraa jalqabneen hanga gaafa hagayya soddoma bara 1996 mootummaa wayyaaneetiin kichuu cituutti gabaabsinee wantoota galmee seenarraa funaannannee fi walleewwan mimmiidhagoo isaatiin yaadachaa faana dhoofna. Ani Muhammad Fantaalleeti ogeessa suursagaa kan pirodaakshinii bareedan yoomiyyuu simni dhiheessu isin biraan gahu Abdii Jamaaltin wajjin jira. Hayyoo walitti deebinee dhufne egaa Eebbisaan ogummaadhaan weellisaa weelleessaa cimaa fi yaadaleessaadhas. Egaa Eebbisaan albama yookaan kaasettii jalqabaa sirboota aadaatiin kan jalqabe. Eebbisaan kan ittiin beekamu sirboota warraaqsaa hawaasa dadammaqsan bara ulfaataa san keessa sodaa malee sagalee isaa qilliftuu saniin weellisee qabsoo Oromoo hawaasa bal'aa fi barattoota Oromoo kakaafte danfisaa turuunsaa bara baraan seenaa yookaan galmee hin moofamnedha. Eebbisaan maatii isaatiif ilma hangafaa yoo ta'u obboleeyyan dhiiraa lamaa fi dubra sadi qaba. Eebbisaan goota namaa kan kennaa aartii uumamaatiin badhaafamee fi dargaggeessa hambaabessa mataa daabee kan mirga uummata Oromootiif qabsaa turedha. Eebbisaa Addunyaa barumsa sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa olii qadingilitti kan barate yoo ta'u barumsa sadarkaa lammaffaa isaa immoo qeellamitti barachuusaa galmeen seenaa. Ni mirkaneessite yookaan ni addeessite. Eebbisaan barataa cimaa waan tureef barnoota barates qoratamee qormaata biyyoolessaa dabruun gara sadarkaa barnoota olaanootti cehee barachuuf ramaddii yuunivarsiitii eeggachaa ture. Baroota irraa egaa bara 1991 odoo Eebbisaan ramaddii yuunivarsiitii eeggachaa jiru mootummaan dargee kufe. Kufaatii dargeetiif gaas cabsitoonni olaanoon barasanii kan akka adda bilisummaa Oromoo. Adda bilisummaa uummataatti irraa fi kanneen birootis gara biyyatti hin nam'uudhaan gaa akka mootummaa dargiidhaa kuffisan galmeen seenaa ni mul'isa. Magaalaa Eebbisaan keessa jiraatu Dambiloolloo keessatti adda bilisummaa Oromoo gaa buufata waraanaa guddaa dhaabatee ture bara sanatti jechuudha. Eebbisaanis quuqama qaburraa ka'uudhaan uummata Oromoo waanjoon gabrummaa irratti fe'amte kana qabsoon irraa buusuudhaaf gaa keessa isatti Oromoon hireessaa ofii murteeffachuuf qabsoon akka barbaachiftu. Amanuudhaan barnoota dhiisee gara qabsootti makame miseensa adda bilisummaa Oromoo ta'uudhaanis leenjii horate. Kan daawwachaa jirtan qophii mala aartiiti. Kan faanadhaa jiru seenaa Eebbisaa Addunyaatti kan jalqabne gidduu gidduudhaan sirboota Eebbisaa Addunyaatiin Eebbisaa yaadachaa itti fufna nu wajjin tura. Rabaan sobaa nuun gabroomsanii laamu arrabaa haayi nuun gowwomsanii nuu hin beekamnu alaa gaadaanii nuu abaa hoodaa haa nu beekanii arrabaan sobaa nuun gabroomsanii laamu arrabaa haayi nuun gowwomsanii. Meeqa kan qalame eessa irratti simbirroo bariisi bosona marti leenjicha bosona na dodogiisi waan nu keessa jirru eetti gabaasi waan nu keessa jirru eetti gabaasi. Alaa gaadaa
bekani araban soba nun gabrom sani lamo araba ainun gowom sani no hende tamno ala garani no abahoda anu bekani araban soba nun gabrom sani lamo araba ainun gowom sani Deto komale angaduate meka kankalame esarate simbiro barisi bosona masi lechicha bosona naduru kisi wano hezadiro eti gabasi wano hezadiro eti gabasi Ibsan erga gara qabsoo itti makamee booda akka nama tokkotti kallattii hundaan qabsoo fineensa uummata kakaasaa dandeettii uumamaan rabbi isaa kenne fayyadamee hawwisoo adda bilisummaa oromootti makamuun sirboota warraaqsatiin qabsoo hadhooytu geggeesse. Kanaanis egaa dabeessamee qa gootomseet goota baraarrachiise ilmaan oromoo mataa ol qabatanii akka falmataniif cichoominaan hanga lubbuu isaa laachuutti osoo lubbuu itti hin qusatin qabsaa'e. Waraana qofa otoo hin taane Ibsaan dandeettii sirbaatis egaa ni qaba ture. Kennaa sagalee qabu cinatti meeshaalee muuziqaa baay'ee taphata. Sababa kanaaf Ibsaan hawwisoo adda bilisummaa Oromootti erga makame yookaan makamuudhaan sirboota aadaa wallee fi eenyummaa Oromoo mul'isu irratti hirmaachuudhaan adda durummaadhaan gahee guddaa taphata nama turedha. Namoonni hedduun kaasetii Ibsaa addunyaa gaa lammaffaa beeku humeegaa meeqa keenyatu kaasetii Ibsaa addunyaa tokkoffaa beeka? Albamii tokkoffaa keessaa sirba tokkichatu hiree hawaasan bal'inaan dhagamuudhaan argate. Innis hiyyummaa sayyee koo hiyyummaa sayyee. Ammatoo deemanii adeemaa oolanii tabba laaloo ga'uu osoo bareedanii. Bareedaa oolanii hamma waashoo ga'u sirbi kun akka carraa ta'e barasanitti akka kiliippitti waraabbidhaan waan hafeef. Albamii tokkoffaa Ibsaa addunyaa keessaa hiree hawaasan daawwatamuudhaa argate. Garuu Ibsaan albama yookaan kaasettii jalqabaa guutuu qaba. Tokko mi'a laallu fakkeenyaaf. Yaa shaggee kaarruu sassaqaa qoraan hin dhaqu facaasaa sifudheen bada jiraasaa. Sirboota kana faana namoonni hedduun hin beekan. Lammaffarratti immoo malli maaliyaa dinqitu yee sirboota inni sirbees albamii guutuu qaba ture Ibsaa addunyaa albamii jalqabaa kan hojjete. Dhageettii hawaasaa garuu hin arganne. Sirba san keessaa akkuma sirba isin kaase sirboota dhaloonni qubeera deemanii haaromsaa jiran sirba hiyyummaa sayyee koo qofatu hiree dhagama argate. Meegaa nutis immoo warroota sirba kana hin dhageenyiif Ibsaan albama duraa haala akkamiitiin weellisaa ture? Sirboota warraaqsatti cehuu dura immoo sirboota aadaa haala akkamiitiin akka inni leellisaa ture? Mee hundumti keenya al tokko sirba Ibsaadhaa kan ammaa yookaan sirba Ibsaa albamii tokkoffaa keessaa har'a qorannoo seenatiin bira geenye isin biraan geenye mee sirboota qabsoo isaatti ni tarkaanfannaa? Kanaa dhaggeeffannu. Thank you.
benan argitu la pengo dino kitu alto kodina hamatu ya dikitu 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 Sirbota alam oldura duba dan sirbota angafa isatan kesmatu sirbota ni rojan kabati falbami kesati sirbirai fulani kesimbrang genye bara kur sagal sagal tamito kofi kur sagal sagal tamilama bara ibisan umata oromoti of kene gutu oromia kesana na ulan artisot oromo hedua jin sirbota baraksa hoje cha atre kanan siga jalala ibsudaf anje cha hin argane okan je chot ibs itin ibsan hin jirritu aga umatara ahorat jalala ibsan umman kamita ibsan dunya jalat ibsun hedwan namati ulfat fi kan rais ke ibsan mo koma fi onne oromota ke sat cha pefame okanu sumudame fi ibsan sirbote satin hajucha ummat oromo ragaw ifatti base okan ibsu yoto karatin oromo mirga isa gafatu fi falmatu simmo ni barsis yokanu ni jalni ibsa karafe damakset kan damak elolchisa gerarsan hawasa girgirset kir hatta gosiset homachetufsisa wilisa ibsa dunyati wilisa qofoton tanaga ibsa ibsa ko bekam qapsa ya jabadasi ibsan artisti bayi jalatama dinqisifa mafi nama abdi hin kutanneda qamon gafas qapso geggesen ofin jechatu qamon gafas qapso geggesa turan heddun sani erga biyarra baqatani bodalle ibsan walle fi sagale isa qalbi hawasa bojiten hamenye motuman etiopia kan motuman fascisti wayane ummata rangau ibsun defne soda umaman qabu ibsan bai enam ijajabes okan kanin sodanne fi ifat hoji shoror ke summa motuman etiopia ummat ormo rangau balale fachura ra dubatti namadebe himbeida kanda wajajir tanga masa kwandres ni kale kopi mala artiti kan fana da hajiru sena welisa ajjala tama fi kabajama barabaran sena yadatu ibsa addunyati mega ibsan sirbote heddu daga kan inni he sirbe ke same fakto ko ko hola lalen ni hatir iran bose falata mukan sofure ala gafin gabrum rechura ana fal mata gada bonsa sinna pagada yoro mon to ko te din sa bake bada nandidini dubitiya enyu shen danga oromo litu irrajete mur mashen kutufi geeras ga heddu ga bakese tu geeras na moho isani da kan oromo bar geeras inde hojjeta tre kese kan oromo male lata ha do wal garifata walar kanyate do geedu duba wala mata akkawan ala dofe
Kutaha walitir kata jarulim biya Kenya me araran ufkata abar sakamna halata badda balita ani kamadid abun farra garbu abun salpina akasta tafatani gabru matafun farra mirga abun salpina surre ko shamizi ko matatambu rafadde iga ko shejo numa bosana tanupa fadde bosana ya korra she ganna ya di dalla she jajjabe ko ya obsa she jajjati ga kanserbatu rekan untaga uldura duban isimbra angkahu hindan de nyuko pihna kesati sababa har yero kamnra kasiti mikesa ga hati di rambo se lafat ganggalate Mucahan ko Hindu ambo galalata jette himboina yo kondina warana duddubatin hafnu dunet wajin kana alto kanin kara kan jusir be sake sa tokko dagefane gara etan sidabara turti buraj Tak tak me tak tu jinara tu tali, ande ne rayu,
Bataki gora fateni daga tentade garamo lata tangala kaweto Bataki gora fateni daga tentade woto naromya tangala kaweto Bataki gora fateni daga tentade woto nadambi tangala kaweto Bataki gora fateni daga tentade kai sololo tigala kaweto Kata sabne sako dinara gotale kata sabne sako dinara gotale ande mera yo mote jabe pade ande mera bo mote jabe pade Tergasir bisa dunia halak kanatin nama habu harsa kesmatu walewa waraksa bisa dunia hujjatu mani oromot segar meli jalatu fi humat oromo garak absot boba sudah nama gaya kudatu tih sirba kanat sangka simbuarta nabdin kaba ega kuman din gotan jalatu sababa ibsan ija jabesa tih fi ifan ifat ajje cha fi sarba mirga motumani siwa piara watu bala lefatu of misati fu ila chamotu makis akagalu utai ija baftun motumo yani kan artisto to oromo mek atam adam siti Lafar ratu guga turte e bisa adam su jal kapte e bisa naga ak adam sama jurus bareche pega emmo rabbin sodalu bu otif hokan shaki sodalu bu ak isake isa tin omenira senan kan dubbatu kapso or motif of kenne wan juruf lubu sar radan takan kamnida baruden funanan ra okan ragale sena funanan ra wanti hubanne baruden sena kap addatin katabaman kamulisan Hidat tuan nyawa iya nih, edgam tuh tuh jin ebisa hordo fa akaturan ida. Kuni mo lagi polis atau federal tuh mana sa korate galafade kan jadi anis jiru. Sehingga ini halam nih, gaf agak ya sudah mabar kurang segala segala temi jah ebisa dunia. Ija bahf tuh hidat tuh tamu tuh mai tiup piatin, oka iya nih tin mana sa kesati fin finet aja fami ebisa dunia. Gurba mata dabi wilisa bel beli kan segala kilole. Kawalle orang sakit kapso motor mau finin satri kicu cete kata raja pe ya doa na ya mini ya bi yona nyati ni hanggu mambil semua romo ijati yan argut odo je abjot abjuarin gara daci tigali fuli rabbi tiatul yan serba kana yadan Meni so na ni jera, meni so na ni jera, aji ta din lo Geshe kubasura di chula padaya tera tere manumale mama padaya tera Geshe kubasura di chula padaya tera tere manumale mama padaya tera wabu padaya tera wabu padaya tera Naga ke sapoko te eru rote di pesate belo te piya bate murate matani ga varomi asente sinicha ka kusete mozi pada dasete e kana pa mie patte puno ga loka kate oromo ma chalite e sanga parda dullo me uta cha ga pasure el mana ma ga promi e boi cha ga pasure bo ambele somure Yo bosona de mani waboti makasani gabas kan do pasani gabas kan jo gromani gabas kan niro mani Oto pinyo lin jire a jole e pinyo de rane jire maltomo kaya pata maltomo kaya pata ada maya chufa pata utu sena nen jire yo na malto fia data yo na malto fia data e nyoma sana data Ada raya romo kore kore dapat da galme sena korada galme sena korada anami sena sambene bisa nggak bate rati galar geti jalla sa galar geti jalla sa Golfi golfi nanjeru ya jolle golfi golfi nanjeru ilka male na golfa
Kofti osi nanjadu garamali nausa Afan kenyan dupanne Afan kenyan dupanne Karade mudatamne Ya bunan dararini Amana rebi tutsi Narara babe tutsi Ya duana wamini Ya duana wamini Ya biyona nyatini Ammu mambele summa Ijaki anar guti Ijaki anar guti Jirani na fite, etini ni gana tute, kesi kire pite. Oferra hadula sa, aname se gubula sa, jarreno galudite. Lreke sanu yate, eke me shako pute, piya se basula sa. Oto kagara koti, bi goromia, arroma bele somti. Akagara sare, markangala sare, yaro se turamale. Bele somu dolare, bele somu dolare. Kadoromo mala se ajole enaro walgare patha walarkanya te duge walarkanya te duge edutuba walamatha nakawana la dupe putara walkirchatha mangudombiya chenya me arara no kada abartagam nala thai inja ko to na sirbaya jole maluma nargala tha burra ko to na tursa Malana galasa, niti tua katonsa, lortua kakannisa, waboko dufalasa, amma tola yo tole, yorab na nabjun tole, yodem na milkin tole, arre male falaka, alkanis pipakate, ninda konis mafige, simbiro chocho jete, weninis kokorise, bilisuma parise, oromo waltamasa, lafte bari ugeze, lafto bari ugeze. Nisho. Kesin kubatura di Ya gade gurra bada, ni tu ke sa kembene, ni tu ke kembene. Desu mafu te galten, ta jabida balata, ni jole biya kenya. Jole biya kenya, ni jole naromiya, ni jole mbahadiha. Ni jole nkaba kipa, ni jole mbahadiha, saku madan kaksa. Serin kubsate, lupu murma bgezeti, awala kokopa, awala kokopa, awala kokopa. Ijole biya Kenya, ijole rano kosi, ijole dambi kosi, ijole bore kosi, ninda koko ti gusu, korma kong ke sadape, ninda koko ti gusu, korma kong ke sadape, kondum to ala gusu, umata mana gusu, napa kong ke sadape, wabu kong ke sadape, wabu kong ke sadape, wabu kong ke sadape. Badda bale sani ajole, badda bale sani, kamadi dabun farra, kamadi dabun farra, agar bura bun salpina, akasa tafatani, gabruma tabun farra, mirgada bun salpina, surre kosha miziko, mata tambora pade, tiga kosha joluma, abosano topa pade, bosona ya korrashe. Gana ya di lala she, jajabe jabe na she, waboke obsa she, waboke obsa she, waboke Geshe, gubatu dadi, chula, pardaya tera, chere, divanu mali, wabo, nasiya tera. Geshe, gubatu dadi, chula, pardaya tera, chere, divanu mali, wabo, nasiya tera, wabo, nasiya tera. Wabu hasiyade wabu hasiyade wabu hasiyade ana falmata gada bonsan sinap
magada yoro moto ko de dini saba ke bada magada magada botanti magada yoro moto ko de dini saba ke bada bolange bini tonde ala baje da bate ate smel kane bachu akami tri dagate magada magada botanti magada yoro moto ko de dini saba ke bada ayyo lele jibo sona sole Yeroo namoonni meeshaa waraanaa hidhatan mana isaa cabsanii seenan eebbisaan mana isaa kan naannoo Shiroo Meedaa magaalaa Finfinnee keessa naannoo Shiroo Meedaa kan duwwaa tokko jiru keessa jira ture. Manni isaa kun immoo kaaba imbaasii Ameerikaa Finfinnee jirutti akka argamudha. Barruuleen seenaa hedduun kan ragaa ba'an namoonni ijaan argan akka jedhanitti immoo fi odeeffannoo warroota ijaan arganirraa funaanname reeffi mana keessaa harkifamee konkolaataa Land Roverii kan lakkoofsa eeyyama mootummaa qabutti akka fe'amedha. Ergamtoonni mootummaadhaa warri sajjeessan jalqaba namoonni kararraa akka goran gochuudhaaf egaa tooftaa akka baafataa turanidha. Namoonni dhukaasa qawwee dhaganii mana gadi bahanii ilaalan gara manatti akka ol deebi'an ajajaman. Reeffi isaatis guyyaatti aanu hospitaala Minilik kutaa reeffaa keessatti akka argame seenan ni dubbata. Egaa kana malees gara jabeenyi diinatiin eebbisaan konkolaatatti hidhamee yookaan fannifamee lafarra akka harkifamaa ture. Dhagayaatti guddannee kanas immoo barruuleen garaagaraa kan ka'an ni jiru. Waan baay'eetu immoo haasa'ames namoonni tokko tokko immoo gitaarri eebbisaa addunyaa hanga har'aatti ni jira. Warra inni jiru wanni bakka gitaarri kun jiru immoo hin beekamne. Kunis immoo qabatamaan waan jiru miti garuu haasaa fi seenaa goota kanarraa waa hedduutu dhagama. Muraasni immoo gaafa ajjeefamutti immoo itti bilbilamaa ture. Guyyaa gaafa hidhattoonni wayyaanii dhufanii bakka inni jirutti ajjeesu galaafachuudhaaf deeman kanatti immoo bilbilli hedduun eebbisaa akka rakkisaa tures ni himama. Walumaa galatti immoo gootichi Oromoo weellisaan fakkaataa hin qabne eebbisaan ofii yoo du'ellee seenaa dalagee galmee seenarra taa'ee bara baraan qomaa fi onnee Oromootaa keessatti hafee jira. Nan didinii dubbeetiyyaa nallee yakkinii garaa kiyyaan immoo. Barbade, tidak berbade, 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 tid
Tolek kau jemput tapi jalan tu sokopi malah arti ga sena hagut hagami sefi wilisa fik absaya country wilisa ibsa dunia tu kau dilala tu re cuma fini kebab seni untuk rafka mana dah nak na gak kau jemput ada waktu tu kenyang gol emni jerah kau pesen seni dihessa kan intro Muhammad Fantali tih gama kuma kamera fi gulali sursa katin abdi Jamal tenau intro thorban kopi berarti berarti deh bina fayada. You must say it.
Bare gaone mawaso gao.